Akkamiti Fayyaa keeti? jirtaa dhoogu Nagaa fayyaadha? hafuura keessa jira eenyudhaati? Ani moo kunoo namaas taa'u kana akkas gurraachuma kana kunoo nagaa keeti? Rabbi haa galatu akkamiti Nagaa fayyaadha? jirra waaqayyo haa galatu. Hafuura keessa jirta? Hafuura nutti lallabi jenneeti marree. Ijoolleenis as jalaa dannasaa jirti dhiisaa jedheen qoya hafuura nutti haa lallabu malee hin dannasinaa jedheen. Akka gootu Eh, karaanis jireenyis Yesuus Kiristoos qofa malee hin jiru ishee dhugaa? dhugaa chaaw. Kootu hin deemin qoye. Baganarraa deemteetu cufatte. Kanuma caffaru malee waan takka hin beekaniin. Ijoo yoo nama gashe garuu fuulduraatti maali nan buusa qoyaa gudii akka hin taane ammayyuu. Kanuma jarri jireenyeef hafuurris maaloonis Yesuusuma qofaadha waan biraan beekani. Eenyu ta'edhaan sobam. Fuula keessan jira mirkaana. Akkamitti nama buusama yaa jamaa amma yoo nama gashee booddee buusuu nu rakkoodha. Nama buusuu dadhabe. Natti maa komantiidhaan. Jarri kana malee bakka Yesuus ሕይወት ነው ምናምን ነው እንጂ ምንም ነገር ስበክ ብትለው አይሰማም። ማብራት የምትፈልግ ቤትን ከፍተና መነኬ በኒ ኮት ነምኒ ዱባቸው አርባዱ ክርስቲያኖን ነቲ ማከመ ተከና ቡሰን ያ ጀማ ቤትን ከፍተ አናግረኝ መግባት የምትፈልግ ሰው እሺ ነው ብራን ገልጃ ኢየሱስ መንገድ መሆንማ ለእስራኤሎች እንደሆነ ሁላችንም እናውቃለን እኮ ዲስኮኔክቲቭ አንጀረሙ ነብራን ጅሩ ያ اخي ዋና ማጃብ ነምቶ ኮረቲን ተለማመደ ጆለ ሙስሊማ ሴናመ አቃቲ መነበናቲ እሺ ቆና ብራን ገልጫ ክርስቲያነ ብራ አረባ ወይ ገልጨት ለለበ ሞከምሳ አረባ ወይን አርጌ ገሯ በሻፈካት ቆት ለለበ የሱ ዳኒታት መታቁላ ዳበት አመዶ ለታንገል ቸቋ ራምቡ ሰሜ አህመድ السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نفتنا مدى. أكملتنا ماريا توسي. أني وين جرتو؟ مالوي؟ قصتي توقع فرصة أنا ونون لما وين جرتوي؟ كوال جلك التامر تيمو. كوال جلك التامر تيمو. اوكي شتو. اوكي. Kasi mon gubbasan rakasi wo injirtu. Kasti gara mirgaatti gara galteertu wayi. Kohosin ganjet kara unasat kengalirtu. Lava si buusa ka deemi bo lavan si buuse deemi. Ofiina barsiiste ofii lava si buuse. Maasalama. Ado. Rirraan hin jiru amma naman galcha daawwaatti jirra waan ta'eef maaliif. Amma bareera eenyuun hin sodaadhu. Aishi. Eenyuun hin galcha amma qo'isti. Dubara malee namni mana baratu hin jiru dhiirri hin jiru isa. Halo. Halo, እንዴት ነህ? Halo, እንዴት ነሽ? አማን ነው? አዎ ሰማኛል። እግዚአብሔር ይመስገን። እንዴት ነህ? አልሐምዱሊላህ። እንዴት ነሽ? እግዚአብሔር ይመስገን። በጣም ሰላም ነኝ አልሐምዱሊላህ። የት ነህ? ውጭ ነኝ። ውጭ ማን እንደሆንክ ትታያለህ እኮ ይታወቃል። እሺ ምን ነበር ታዲያ ውጭ የት ስትይ? ሀገር ነው የጠየቅሽኝ? አዎ። ኦኬ ውዶች እንዴት ናችሁ? ዌልካም ታው አድርጉሽ። አሁን አዲስ ሰራሁትን ቪዲዮ ደግሞ ሪፖስት ኮፒ ሊንክ ላይክ አድርጉሽ። አሁን ቪዲዮ ሰርች ነው የገባሁት። ሰላም ነው። ስለምን ነበር የሰራሽው? ይቅርታ ይሄ አንተ ጋር እንትን የሚላለም እዚህ ቤተሰቦቼ ጋር ነው። ትምህርት ከሆነ ብዬ ነው እኛዎቹ መጥቶ እንዲያዳምጡ ነው። ትምህርት ከሆነ ምን አይነት ለምሳሌ ምን አይነት ትምህርት ላንተ ምን አይነት በምን ዙሪያ? ስለ እምነት ቢሆን የተመረጠ። ኦኬ አንተ ስለ እምነት የእምነት አስተማሪ ነህ? መማርም እፈልጋለሁ። አይ አስተማሪ ነው ወር ተማሪ? እኔ
ተማሪም ነኝ አስተማሪም ነኝ በመካከል ነው። ኦኬ ጎበዝ በርታ። ማንም አስተማሪ ነኝ አይልም እኮ ወይ jecha lamatti madhee bu'aa jiru gargaariin hafuutadha. Barattu qoyaan barsiisna maal taatan? Eessatti buufna isa? Lallabachuun beeme? Itti dawwalani? Ofirraan buusa kana gaa itti dawwaluun oolani. Leelaa soo amaxaallo. Ijoo suuta lallabama callisanii ofiigaa dhufaniit karaan kee sirrii miti kottu rabbiin taqabbala ibbaalum tole suutaan nama seenan hin beektan akkaataatti nama seenan suutuma jedhaan jarjariina akkasi miti sinii galee doktorru gaafa marfee si waraanu suuta si waraane sitti tolti yoo gittim sitti godhe fiigdee baqattam maal taatasa nagaa gaafatte akkam jirta fayyaa kee hojiin kee akkam dansaa jettee waa'ee jireenyaa gaafatta maal jechuudha sa buusi ishee buuseen jira amma garuu maalumaafu ijaa isheen hin jirreef hin jarjariinaa walumaa galattu suuta isheenis na barsiisti anis nan barsiisaa isti tokko akraarii wayii waameera amma akraarii wayii fakkaatti yoo deebisteef isheen kuno dhiiran argadhe koya dhiiran argadhe anaani dhiira obsaan haasa'a hin seenne na fakkaata dhiiran barbaada koya ashannaa fi gabayyoo isti dhiiran waama wandi la wandi ይሻላል Nagama mi sagaleen? ኢንቫይት ያደረኩ ነው ማን ክርስቲያን ቤት ከፍተ አውራኝ ከፈለክ በኢንቫይት ነው ያወራው ያለሁት የሚካኤል ልጅ ላስገባት እስቲ sagaleen hin jiru jo sagaleen hin jiru okay jiraannaan ayye እሺ ሰገሌ ሀብታሙ አልታየውም ብለው ሜጋ ነው ዋሙ እሺ ክርስቲያኖች ሰላም ነው አባቴ አማን ነው እንዴት ነህ ሰላም ነው ወይ አለሉ ብራዳ እንዴት ነህ አለሉ እንዴት ነህ ሁሉ ሰላም ነው የኔ ወንድም ታምራለህ በጣም ነው የምታምር እንደነጽ ኢማም ነህ አንተ ራስህ ባስ ነው ያንተ ይብሳል ደስ አይልም የእናንተ ልጅ እኮ ነው የሚመስለው ታሳ ፋዘር ጋር ቢትሄድ አንተን አይለቅም አይደለ የምር ጥሩ ነው ደስ ይላል ለምን አንድ ላይ አንሆንም ታዲያ አንንም መሳሰለ አስተዋውቃለሁ አንድ ቀን ከፋዘር ጋር ላይፍ ላይ ሊጋብዝ መሰለኝ ፋዘር ከየትኛው ፋዘር ጋር ከላይኛው ነው ከበሬቱ ከላይኛው ነው ከዚህ ከሆነማ ከሱ ጋር አስታውቀኝስ ከሱ ጋር መታወቅ ፈልጋለሁ ይመቼ አራዳ ልጅ
ከታችኛው ጋር ከሆነማ ከቤተሰቦች ጋር ጦርነት ይፈጠራል። ለዛ ይቅርብኝ። አዎ ከላይኛው ጋር አስተዋውቀኝ። አስተዋውቃለሁ። የራዳ የት ሀገር ልጅ ነሽ? አባቴ እንተዋወቅ። እሺ እኔ የትኛው ልጅ ይመስላል? የገጠር ልጅ ነኝ። ጠጋብዬ ነኝ። እስቲ ጠጋብዬ እስቲ አሳይ። ከተምቷን አሳይ። ምኑን? ከተምቷን አሳይ። ያለበትን አሳይ። ይሄው ገጠር ውስጥ ነኝ። የምን ገጠር ውስጥ ነው? እባክህ አረቤ መሬት ነው ያለከው። ኧረ ተው አረቤ መሬት ሰላም ነው። የት ነው ያለው? መንቼ በይ ጦርነት ቆጁ መንቼ በይ ፎርማሲ ብራዳ ያለበት አረብ ኤምሬት ነው። አረብ ኤምሬት እኔ የምልህ እንመሳሰል ነበር እኔ እናንተ። አዎ እንመሳሰላለን። እስቲ ኮሜንት ላይ ትመሳሰላላችሁ የምትሉት እምነታችን አንድ ነው ሳይሆንም አይቀርም። በእናትህ ምንድን ነው እምነትህ? ጴንጤ ነኝ። እኔ ነበርኩኝ ወጣሁ። ጴንጤ ሳልሆን ኦርቶዶክስ ነበርኩ ወጣሁኝ። የት ገባሽ አሁን? እኔ አንድ አምላክ ወደ ማምለክ ወደ አንድ አምላክ። ደስ ይላል። ደስ ይላል። ወንድሜ መሆን ካልቀረማ አብረን እንሂድ። እኔ እናንተ ወንድማሞች ነን። አሁን ቅርብ ጊዜ አንድ ላይ ቪዲዮ እንሰራለን። አንተ ያለበትን ንገርና የኔ ያለፈው ልምጣ ወይስ ትመጣለህ? ታዲያ አንድ እንሆን። እኔ እመጣለሁ። ትመጣለህ? ያው ከመጣ እንግዲህ ወደ አንዱ አምላክ ትመጣለህ። መጀመሪያ ወደ አንድ አምላክ። አዎ ችግር ነው። ሃይማኖት የግል ነው። በዛ አትምጣ። አይ ያው እንማማር ለማለት ነው እንጂ ያው አላስገድድም። ማስገደድማ የለም። እንደው ወይ አስተምረኝ ወደዛ እንድመጣ ወይ አስተምሬ ወደዚህ እንድትመጣ ነው እንጂ አንድ መሆናችን ካልቀረ አስተምርሃለሁ። አስተምረኝ እስቲ ልስማ። እሺ ከመጽሐፍ ቅዱስ ይበል። መጽሐፍ ቅዱስ ሶስት አይፎ ቀን ነው ገረኝ ሊመንታቶ ነው ይላል። አሁን መጽሐፍ ቅዱስ ብዙ ሰዎች ስላሉ ያዳምጡ። እኔ ጋር ብዙ ሰዎች አሉ ያዳምጡዋል። ብዙ ሰዎች ስላሉ ብዙ ሰው ስላለ ያዳምጣልና እስቲ ስበክልን። አንተ ከስንት ሰው አለ? ስንት ሰው አለ አንተ? 1700 1700። አዎ ፎሎ አስደረገኝ። ሁሉም ሰው ፎሎ ያደርገኝ። በደንብ አደረገክ። ስብከት ካደረግክ አስደረጋለሁ። እሺ እና መጥቶኝ ታሚቶኝ ኤቭሪባዲ ሌትስ ጎ ካለ ሂድ አንተ በእናትህ ብራዘር። ኦዬ አትፈታተኑ ተብሎ ተጽፏልና አትፈታተኑ። እኔ አልፈታተንም። ላው መማር ፈልጌ ነው ያው እንድሰብከኝ ነው። የአንተ ስብከት ደግሞ አዳምጬ ጥያቄ ካለኝ እንድጠይቅ እንድንማማር ነው እንጂ መፈታተንማ ጥሩ አይደለም። እሱ ደስ ይላል። አሁን እዚህ ቲክታክ ዓለም ላይ ብዙ ሰዎች ይማራሉ፣ እዚህ ላይ ይማራሉ። ደስ ይላል። ግን መማሩ ደስ ይላል። በዛ ልክም ደግሞ እዚህ ውስጥ ያሉ አንዳንድ እንግዲህ ብዙ ነገር ክፉ ነገር አላወራም። በዛ ላይ ቆርጦ ሌላ ነገር አስመስለው የሚልኩት አሉ። እንዳትቆርጡ እናንተ ሰዎች እንዳትቆርጡ። እሱን ሄዳችሁ ፎሎ አድርጉ፣ እሱንም ፎሎ አድርጉ። 1800 ያላችሁ ሰዎች ፎሎ አድርጉ። ግን እንዳትቆርጡ። እስቲ አንዴ ይስበከንና ያው እሱ የሚያምን እኔ እንዳየሁትና እንደነገረ ኢየሱስ ክርስቶስ አምላክ እንደሆነ ነው አይደል አባይ? አዎ። ስለዚህ ስለ ኢየሱስ ክርስቶስ አንድ 2 ደቂቃ ብቻ ስበከንና እናዳምጥ። እሺ ወደ ቆይ መጽሐፍ ቅዱስ ይዤ አንድ ቀን አጀንዳ አሲዜ በአጀንዳ ተዘጋጅቼ እመጣለሁ። ይሻላል። ሙሉ ቀኑን አስተምራለሁ። እንደዚህ ብጠይቅስ? በቃ ጥያቄ አሁን ብያለሁ እኮ እኔ እናንተ አጀንዳ እንያዝና አጀንዳ አሲዘኝ ቀኑን ንገርና በዛ ቀን ላይ እንማማራለን። ችግር የለውም። እሺ ለኔ ደግሞ ፍቀድልኝ። እሺ 2 ደቂቃ። እሺ ፈቅጃለሁ። እሺ አመሰግናለሁ ስለፈቀድክልኝ። እሺ ውድ ቤተሰቦቼ እንግዲህ ልጁ በጣም ልጅ ነውና ሁላችሁም ፎሎ አድርጉ። 1700 እዚህ ላይ አላችሁ።
ፎሎ አድርጉት ሄዳችሁ። ያው እንግዲህ እኔ አንድ ላይ እንመሳሰላለን። እሱም እንደኔ ጥቁር ነው፣ ጺም አለው፣ መልካችንም አፍንጫችንም ያው ስለዚህ ወደ አንድ ብንመጣስ በሚለው እንትን ጀምረን ነው። በዛ እሱ እምነቱ እንድነግረኝ ፈልጌ ነበር። ያው እሱ ተዘጋጅቼ ልምጣለ። እኔ ደግሞ 1-2 ደቂቃ ፈቅዶልኝ ልነግረው ፈልጌ ነው። እንግዲህ እኔ የማምነው ሙስሊም ነኝ። ሙስሊም ማለት ደግሞ ለአላህ ተገዢ ነው፣ ለአንድ አምላክ ተገዢ ነው። ይሰማሃል ድምጽህ? አዎ ይሰማል። አዎ ለአላህ የምታዘዝ ሁሉ ሙስሊም ይባላል። እስልምና ደግሞ ገና አዲስ የመጣ ሳይሆን ነቢያቶች ሁሉ አላህን ይታዘዙ ነበር። አረብኛ ስለሆነ ነው እንጂ መታዘዝ የምለው ከመጀመሪያ አዳም አባታችን ጀምሮ እግዚአብሔርን ይታዘዙ ነበር። ስለዚህ አዳም እግዚአብሔርን ስለሚታዘዝ ሙስሊም ይባላል። አብርሃም ሙስሊም ይባላል። ኖህ ሙስሊም ይባላል። ሙሴ ሙስሊም ይባላል። ኢየሱስ ሙስሊም ይባላል። ለምን? ሁላቸውም እግዚአብሔርን ሲታዘዙና ስለሱ አንድነት ሲያስተምሩ ነበርና። ስለዚህ እኛ ሙስሊሞች ነን። ሙስሊም ማለት ደግሞ ለአላህ ተገዢዎች ነው። ለአላህ እንጂ አንገዛም። ታዲያ አላህ ማን ነው ከተባለ አላህ አንድ የሆነ የሱ ቢጤ የሌለ የማይወልድ የማይወለድ የማይበላና የማይጠጣ የማይደክም የሆነ ጌታ አምላክ እሱን እንገዛለን። ከዛ ውጪ ያሉትን ፍጥረታቶች ሁሉ የአላህ ተገዢዎች ናቸው እንጂ አምላኮች አይደሉም። የትኛውም አምላክ ነኝ ብሎ ብነሳ አምላክ ሊሆን አይችልም። ስለዚህ አምላክ ማለት አንዱ የማይበላ የማይጠጣ የሆነ የማይደክም የሆነ ዘላለማዊ የሚኖር አንዱ አምላክ ብቻ ነው ማለት ነው። ስለዚህ አምላካችን አላህ Subhanahu Wa Ta'ala እሱ እንድንገዛ እኛ ሰዎችን ፈጥሮናል። ከተፈጠርን ደግሞ እሱን ብቻ እንገዛለን፣ እሱ ብቻ እናመልካለን ማለት ነው። አላህ በቁርአኑ ላይ ምን ይለናል? በእውነት የምገዛ አንድ አላህ እንጂ የለም፣ ከዚህ ውጪ ያሉት ሁሉ ውሸት ናቸው ይላል። ቀጥለና ስለ ነቢያቶች ሲናገር መልመሲሁ ኢሳ ኢብኑ መርየም ይላል። ኢየሱስ ክርስቶስ እንደ ነቢያቶች ያለፉት ነብይ እንጂ ምንም አይደለም ይላል አላህ Subhanahu Wa Ta'ala። ከሱ በፊት ያለፉ ነቢያቶች እንደሱ ያለፉ ሰዎች እንጂ ሌላ አይደለም ይላል አላህ Subhanahu Wa Ta'ala። ስለዚህ ኢየሱስ ክርስቶስን አምላክ ነው የሚል ሁሉ ከፍሯል ወይ ደግሞ ክዷል ይላል አላህ Subhanahu Wa Ta'ala። ኢየሱስ አምላክ ሊሆን አይችልም። ኢየሱስ አምላክ ነው የሚለው ክዷል። ይሄ ብቻ አይደለም፣ አምላክ ሶስት ነው የሚሉ ሰዎች ሶስት ነው ማለት ምን ማለት ነው? አብ ወልድ መንፈስ ቅዱስ አህዱ አምላክ ይባላል። አብ አባት፣ ወልድ ልጅና መንፈስ ሶስታቸውም አንድ አምላክ ነው ይባላል። ይሄ እንዲህ ያለ ሰው ደግሞ ክዷል ይላል አላህ Subhanahu Wa Ta'ala። አላህ አንድ ብቻ ነው፣ አምላክ አንድ ብቻ ነው እንጂ ወልድ መንፈስ ቅዱስ የሚባል ሶስት አማልክቶች የሉም። ሶስት አካል አንድ ሊሆን አይችልም። ሶስት አካል ነው እንጂ ሶስት አካል አንድ አካል ሊሆን አይችልም ብሎ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ይነግረናል ማለት ነው። ስለዚህ እናንተ ሶስት አምላክ አንድ ነው የምትሉ ተከልከሉ፣ ኸይሩን ለኩም ይሻላችኋል። አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ይሻላችኋል። ታዲያ ከዚህ ከተከለከልንና አንድ አምላክ አላህ ብቻ ከተገዛን ምን እንሆናለን? የአላህ Subhanahu Wa Ta'ala ዘላለማዊ ህይወት ጀነትን እንወርሳለን ማለት ነው። ለዚህ ነው ኢየሱስ ክርስቶስ ዮሐንስ ወንጌል ምዕራፍ 17 ቁጥር 3 ላይ ምን ይላል? እውነተኛ አምላክ አንድ የሆንከውን ማወቅና ኢየሱስ ክርስቶስ የላከውን ማወቃቸው ይቺ የዘላለም ህይወት ናት ይላል። አንድ አምላክ ማወቅ፣ አንድ አምላክ ማለት ኢየሱስ ክርስቶስ አምላክ ብሎ የጠራውን ማወቅና ኢየሱስ ክርስቶስ ደግሞ የሱ መልእክተኛ መሆኑን ካወቅ ዘላለማዊ ህይወት ትኖራለህ ይላል ዮሐንስ ወንጌል ምዕራፍ 7 ቁጥር 13 ላይ። ስለዚህ እኛ የምናመልከው አንዱ አምላክ ኢየሱስ ሲያመልክ የነበረውን ነው። አላህ ቁርአን ላይ ሲነግረን ምን ይላል? ምዕራፍ 3 ቁጥር 51 ላይ ኢየሱስ ክርስቶስ አንድ አላህ አምላካችንና አምላካችሁ ነው፣ እሱም ብቻ ተገዙ፣ ቀጥተኛ መንገድ ይሄ ነው ብሎ ያስተምራል ኢየሱስ ክርስቶስ። እንዲሁም መጽሐፍ ቅዱስ ላይ ኢየሱስ ክርስቶስ ሲያስተምር አንድ አምላክ መኖሩን ሲናገር ዮሐንስ ወንጌል ምዕራፍ 20 ቁጥር 17 ላይ ምን ይላል? መግደላዊት ማርያም እሱ በሞት በተነሳ ልትነካው ስትሄድ አትንኪኝ፣ ገና ወደ ወንድሞችና ወደ ወንድሞችስ ወደ ወንድሞቻችሁና ወደ ወንድሞቼ ወደ አምላካችሁና ወደ አምላኬ አላረኩምና ብለሽ ንገራቸው ይላል። ምን ማለቱ ነው? እኔ አባት አለኝ ልክ አባታችሁ የሆነ እኔ አምላክ አለኝ የናንተ አምላክ የሆነ ስለዚህ ወደ አምላክና ወደ አምላካችሁ አላረኩምና አትንኪ ስላት እኔ አምላክ አለኝ ብሎ ሲያስተምር ነበር ኢየሱስ ክርስቶስ ራሱ አምላክ ሳይሆን። ለዚህ ነው ማርቆስ ወንጌል ላይ እስራኤላውያኖች ምን አለ? እስራኤላዊ ስማ አምላካችን አንድ አምላክ ነው ብሎ አምላካችን በማለት ራሱንም በዛ ውስጥ አካቶ አምላክ እንዳለው እናገራል ኢየሱስ ክርስቶስ። ስለዚህ ወደ አንዱ አምላክ የሆነ ኢየሱስ ክርስቶስ ሲያመልከውና ኢየሱስ ክርስቶስ አምላክ ብሎ ሲጠራው ወደ ነበር ወደ አንዱ አምላክ ብንድ እንድናንደል ማለት ነው። ስለዚህ እኔ ለወንድሜ እንዲሁም ለአዳማጭ ለዚህ ስራ ያሉ ወገኖቼ ላሉት ጥሪ ማደርግላችሁ ወደ አንዱ አምላክ መጣችሁ እሱን እንድትገዙ
እሱን እንድታመልኩ ዘላለማዊ ህይወት ታገኛላችሁ ያለ ኢየሱስ ክርስቶስ የተናገረው አንድ አምላክ በመገዛት ኢየሱስ ክርስቶስ ደግሞ መልእክተኛ መሆኑን አውቃችሁ ጀነትን እንድትገቡ ነው። ለዛ ነው ኢየሱስ ክርስቶስ ዮሐንስ ወንጌል ምዕራፍ 12 ቁጥር 44 ላይ እኔ ከራሴ አንዳች ነገር አላደርግም ምኑ ላይ ስናገር የምናገረው ነገር እንኳን የኔ ሳይሆን ከሱ የወሰድነው ነው ብሎ ከአምላኩ እንደወሰደ ይናገራል ማለት ነው። ስለዚህ ከአምላኩ ወስዶ ምነግረን ከሆነ ከአምላኩ አምጥቶ ምለን የምነግረንና የሚያደርገው ከሱ ከሆነ ኢየሱስ ክርስቶስ አምላክ ሳይሆን የሱ መልእክተኛ ነው ማለት ነው። ለምሳሌ ነብዩ መሐመድ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ብለን የምናምናቸው እነሱ መልእክተኛ ናቸው እንላለን። ግን የሚያደርጉት ነገራቶች ሁሉ ከራሳቸው አያደርጉም። ነብዩ መሐመድ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም የሚያደርጉት ልክ እንደ ኢየሱስ ክርስቶስ ከአንዱ አምላክ ወስዶ ነው የሚያደርጉት ማለት ነው። ለምሳሌ ጨረቃ ወደ ሁለት ሲከፍሉ ነበር። ጨረቃውን ሲከፍሉ ምን እያደረጉ ነበር? ከአላህ ነው የወሰዱት። ይሄን ሙዕጂዛ ወይ ደግሞ ይሄን የሚሰሩት ተአምር ከአላህ የወሰዱት ናቸው ማለት ነው። ከአላህ ወስዶ ይሄን ተአምር ይሰራሉ። ይህ ተአምር መስራታቸው አምላክ አያደርጋቸውም። ግን ምንድነው አምላክ ሳይሆኑ መልእክተኛ ናቸው ማለት ነው። ስለዚህ ወገኔ ወደ አንዱ አምላክ መታብረን እሱን እንድንገዛ በዚሁ ጥሪ አቀርብልሃለሁ። ካበዛው በቅርታ ታደርግልኛለህ። ተዘጋጅተህ ከሆነ መናገርና መጠየቅ የምትፈልግ ካለ እኔ ዝግጁ ነኝ። መጠየቅ ትችላለህ። ፎሎ አድርጉት። ሙጫነ መለቀበይሳ ጥያቄ ካለ መጠየቅ ትችላለህ። ባባይ መጣ። ሐሙስ ቀን 2 ሰዓት እንገናኝ። ሐሙስ ቀን ሁለታችንም ሐሙስ ቀን 2 ላይቭ ላይ ቀን ነው ማታ ቀን ማለት ነው። ዋት 8 ሰዓት ማለት ነው። በኢትዮጵያ 6 ሰዓት ከቀኑ ኦኬ። ልታስተምረን ኢንሻአላህ እንደዚህ እንደዚህ እንገናኝ ሁለታችንም። አሁን ጥያቄ አለ ከተናገርኩት ነገር ድንገት ጥያቄ ካለ ሙስሊሞች ላይ ጥያቄ ካለ እስልምና ግደሉ ይላል፣ እስልምና እኮ እንደዚህ ነው፣ እስልምና እንደዚህ ነው የምለው ድንገት ሰምተህ ከሆነ ጥያቄዎች ካቀረብክ እኔ ለመመለስ ዝግጁ ነኝ። አንተን ባልጠይቅም እኔ እመልስልሃለሁ። በቃ እኔንም ትጠይቃለህ፣ እኔም እመልሳለሁ፣ አንተም ትመልሳለህ። ሐሙስ ቀን እንገናኝ። እሺ አባቴ በጣም አመሰግናለሁ። ሰላም ቆይልኝ። እወድሃለሁ። እሺ እኔም እወድሃለሁ። እሺ አላህ ወደ ቤቱ መልስ። እሺ ቴንክ ዩ። እሺ ሼሪ ጎራ ኢንሻአላህ ጆነ መገሽኔ ኢንቨርሲፍና ህይወት በትዝታ ልጅ ቢኒ ከናን ገልቸሜ ቆ ልጅ ቢኒ ከና ፓስተሮኒ ፎንቲ ወጅራተ መነ በነዳቲ ቆጣ መነ በናቲ አይ ስማርት እንደሆንክ ሰላም እንዴት ናችሁ? አለን ሁሉ ሰላም አማን ነው። አለን ሙዳችሁን እንዳልሰርቅ ልውጣ እንዴ? ችግር የለውም። እሺ ሰላም ናችሁ? ሰላም ነን። እንዴት ነህ? በጣም ሰላም ነኝ። እንዴት ነህ? ደህና ነኝ። በጣም ሰላም ነኝ። ዱንያ ላይ ምናምን ያምራሉ። አዎ የገጠር ልጅ ነው። የት አካባቢ? ያው ገጠር አካባቢ አሁን ያለሁበት እንኳን ያው እንደዛ ባይሆንም ያው የገጠር ልጅ ነኝ ለማለት ነው እንጂ አሁን ያለሁት ገጠር አይደለም። ዛፎች ስላሉ ገጠር መስሎኝ ነው እንደዚህ ያልኩ። ዛፎቹን አይቻለሁ እኮ እኔ። አዎ እንዴት ነህ አንተ? ሰላም ነህ? ደህና ነኝ። ፈጣሪ የተመሰገነ ይሁን። አልሐምዱሊላህ በጣም ሰላም ነኝ ይመስለኛል። እስኪ ዞር አድርገው ወደ አንድ በኩል ካሜራው ወደዚህ። ይኸው ባህር ዛፍ ነው እሱ። ምንድን ነው? እንደ ባህር ዛፍ ነገር ነው። ባህር ዛፍም ባይሆን ኦኬ። ሰላም ነው አይደለ? ባህር ዛፍ አይደለም። ባህር ዛፍ አይደለም። በጣም ሰላም ነው። አዎ በጣም ሰላም ነው። ያው እኔ እንግዲህ ተልኬ ነው መጣሁት። እሺ ያው ከቤቱ የወጡት ወደ ቤቱ ለመመለስ ነው። ማን ነው የላከ? እግዚአብሔር ልኮኝ ነው። እግዚአብሔር ልኮኝ ነው። ምን ብሎ ነው የላከ? ከቤት የወጡት ወደ ቤት መልሳቸው፣ እኔን ያላወቁትን እኔን አሳውቃቸው ብለው።
አንተ ማን ነህ? እኔ ሰው ነኝ። ኦኬ ማን ነው መልእክተኛ ያደረገህ ብዬ ነው እንጂ። አይ መልእክተኛ ማለት እንደዚህ እንደ ገብርኤል እንደ ኢየሱስ እንደ ሙሴ ሳይሆን ያው አለ አይደለ አንድ ነገር የሰማ እንዲያስተላልፍ የተደረኩት እንጂ እንደዛ ስልጣን አለኝ ሰው አይደለሁም። በርግጥ ኦኬ አሁን ወደ ቤት ግቡ እያልከን ነው ወይስ ምንድን ነው? አልገባኝም። አዎ አብረን ወደ ቤት ብንገባ ማለት ነው። ኦኬ እንገባለን አታለ ሰዓት ይድረስና እንገባለን። ደርሷል እኮ ሰዓቱ ገና ነው። እዚህ ከኛ መውጫችንም አልደረሰም። እናንተ ጋር እንደዚህ ነው። ሰው በዚህ ዓለም ላይ ሲኖር ገና ከቤትም ያልወጣ መስሏል፣ ግን ከቤት ወጥቶ ውጭ ላይ ነው። ለብሶ ያለ መስሏል፣ ግን አልለበሰም። የተናገረ መስሏል፣ ግን አልተናገረም። ያወቀ መስሏል፣ አላወቀም። ይሄ የሰው ባህሪ ነው። ስለዚህ ስለመሰለ ወይ ደግሞ እንደዛ ስለሆነ ብለህ ሳይሆን ሰዓቱ ሄዷል፣ መሽቷል፣ ያለነው መጨረሻ ሰዓት ላይ ነን። ስለዚህ ወደ ቤት እንግባ ብለን እንማማር እንጂ ገና አልወጣንም ካልንማ ሳናቅ መሽብናል። ያው ስራ ሰዓቴን ስጨርስ እሄዳለሁ ቤቴ። ሰላም አሳድር ብዬ አድራለሁ ነው። እሺ ይሁን። እሺ እንግዲህ እኔ ወደ አንዱ አምላክ መገዛት አንዱ አምላክ እንድታመልኩ ጥሪ ላደርግላችሁ ነው መጣሁት። ድንገት ጥሪ የምታደርግልኝ ከሆነ ጥሪህንም እቀበላለሁኝ። አንድ አምላክ የሆነ ወደ አንድ አምላክ ካመንኩበትና ከተቀበልኩት እኔ ቆይቻለሁ። አዎ ሁላችንም እኮ እንደዛ ነው የምንለው። hinduismም እንደዛ ነው የምለው፣ ቡዳኒዝም እንደዛ ነው የምለው፣ ቻይናዎችም እንደዛ ነው የምለው። ያመንነው ብቻ ሳይሆን ያገኘው ነገር ትክክል መሆኑን ማረጋገጥ ነው። ያንተ እምነት ምንድነው ብራዘር? የኔ እምነት ለአንዱ አምላክ ታዛዥ ሆንኩኝ፣ አንድ አምላክ ብቻ የምገዛ የመጡትን ነቢያቶችን ደግሞ የምቀበል ወይ ደግሞ አዎ እንደዛ እኮ። ምንድነው እምነት? አንድ አምላክ የሚያመልክ። ማን ነው አምላክሽ? አምላኬ የኢየሱስ ክርስቶስ አምላክ የሆነ ለምሳሌ ዮሐንስ ወንጌል ምዕራፍ 17 ቁጥር 3 ላይ እውነተኛውን አምላክ ኢየሱስ ክርስቶስን የላከው ማውቃችሁ የዘላለም ሕይወት ነው ያለውን እሱም ብቻ ነው የማመልከው። አንዱ አምላክና ኢየሱስ ክርስቶስን የላከው የሆነ አንድ አምላክ ማን ነው? ኢየሱስን የላከው አንድ አምላክ ሰማይና ምድርን የፈጠረ የማይደክም የማይበላ የማይጠጣ የማይሞት ሆነ የማይወልድና የማይወለድ ማን ነው? ስሙን አታውቀው? ስሙን ባህሪዎቹን ስናቅ እንደዚህ ለስሙ እኮ ለማወቅ ስለሚያጓጓን መጀመሪያ ባህሪዎቹን ልንገር ብዬ እኮ ነው። አንተም መናስጨ ስሙ ማን ነው ያልከው? ስሙን አታውቀው? እኔ እስካሁን ስሙን ለመጥራት ያ ስሙ አንድ ኢየሱስ ክርስቶስ ለሰው ስሙን አታውቀውም ወይ? ልነግርህ እኮ ነው ስሙ ማን እንደሆነ ልነግርህ ነው። ስሙ ያ ኢየሱስ ክርስቶስ ስለምን ነበረ ኤሎሂ ኤሎሂ ያለ ኢላሂ ኢላሂ ያለው ማለት ነው። ኢላሂ ማለት አላህ ማለት ነው። እንበ ማሉማን በ እሺ ማሉማን ሲወራነ መለያልቶ ኮን አላህ ጀናን ይበዳም ዋን ኢየሱስ ክርስቶስ ጀዴ ከረቴን ሲቲ መመለ ቀስ በቀስ ቆይ ከምብራን ፊዳም ከናፋን እንግሊፋ ፊዴ ማለን ጎደ ያኺ ቆይ ወራፋን እንግሊፋ ከናኒ ናሳ ኬንያ ወይ Hi, Kulatesa. How are you? I'm good. How are you? Thank you for the heart, me abis. You wanna play one game? You play game. Okay, let's play one. Rabbi Maljire nasa kana. Everybody tap on your screen, guys. How are you? The heart, me. Are you fine? I'm good. I'm good. I'm good. How are you? I'm fine, alhamdulillah. Yeah. Where are you from? Where are you from? I'm from Ethiopia. Yeta. I'm from Kenya. Oh, from Kenya. Okay. Yeah. We are the one.
dhiifama. Maal jedhama qoy biifooriin kun adeebisu. Ati hoo maal ati deebisa jeetoo eegarraa fudhatte. Waaqayyo ni ilaalaa jedha. Waaqayyo akka ilaalutti amantaman amantoota. No, Waaqayyo Allah fi Waaqayyo kitaaba keenya jirra jiru. Waan Allah biran ga'in agarsiisaa waan Allah na gaafatta. Ni ilaalamu ni ilaalu. Fakkeenyaaf hogguu nu gaafattu nus gaafachuu qabna. Fakkeenyaaf ni taa'aa jedha. Maal na gaafattaati dura na deebisi ni ilaalamu ni ilaalu. Yaan matsaafni qulqulluun yaada namaatiin hafuura qulqulluutiin barreeffame akka nuu galuuf barreeffame. Hafuura qulqulluunis hafuura Quraan illee barreeffama annan galchuudha. Ni ilaalamu ni ilaalu. Ani kasi gaafachuu jiru waan si gaafachuu kana deebisan. Ximootiyoos irra kan jiru naa baasi. Isa kana na deebisi ni ilaalamu ni ilaalu. Waaqayyoon keenya kan Ximootiyoos irra barreeffame. Kitaaba qulqulluu ilaalamu ni ilaalu. Waaqayyo waan bantii waaqaa keessa gad ilaalaa jedhe ilaalamu ni ilaalu waaqayyo. Ija uume bara kan uume isa ija kee kan uume isa akkamitti ilaallu jettee addame. Okay, kanaafuu ni ilaalaa jedhi kaati. Maaf sodaattere? Waaqayyoon ilaala maaf ilaalle gara kan keessanii fi Allah keessanii fi waaqayyoo keenya dhageeffatu si waan Allahaatiin wal keessa makiin. Fakkeenyaaf keenya mataan qabaa kan keessan mataan qabaa. Incaa keessan keenya hin taa'a rakkoon isaa kana barbeete. Si akkasiin jedhe qoy ce'uu fi uumamu kan itti deebina akkaataa ce'uutti deebina. Wal cinaa qabe at least kafilachuudhaaf qaama guutuu kan qabutti amanna nuti fakkeenyaaf cinaa nama tokko. Okay, qaama guutuu ni qaba. Dhageeffadhu kaati maana dhageeffataa softamu ati wajjin dhuftu duuba. Harka lama qabaa barkeessanuu maal wanni jetta. Okay, taphaaf inni qaba itti fufna itti dhufna isa. Waaqayyo ni ilaalamu ni ilaalu yaa gurbaa. Kan keessan keenyarra yoo hawayyaa ta'e inni itti namanna kan keessan keenyarra haala uumamaatiin. Waa wayyaati miti isa kana naa deebise waaqayyo ni ilaalamu ni ilaalu. Ija kee kan uume ilaalaan sin jedha bar ndee maaliif ilaalle ilaala sin jettaa sitti waan jiru. Okay, maaliin ilaala. Uumaadha inni uumaadha ija qaamni isaa hundiyyuu kanaan ilaala saniin ilaala osoo hin ta'in ijaan ilaalamoo mataan ilaalamoo sammuun ilaala kan jedhu hin jiru uumaadha hin ilaala. Maal taate nagaa qabdaa fayyaan kan kee. Ija isaatiin ilmaan namaan argaa jedha. Ijaan ilaalaa jedha. Agartuu isaas namoota qoreen ilaalaa jedha. Agartuu isaatiin ilaalaa jedha. Bakka agartuun isaa ni ilaala jedha in ilaala gaamaa rakkoo qabare. Kanaafuu ijaan ilaalaa jedhi kaati maas dhibire. Ijaan ilaala yoo ta'es ija kakkeetiin sin laalu bar ija kakkeetiin sin laalu. Ija kiyya yoom sin jedhan ija isaatiin sin jedhe ija isaatiin. In ilaala kan keessanii kan keenya wajjinaa qabu barsiisu. Dhageeffadhu si itti deebina. Inni iddoo ofii taa'u sana warra lafarra aboo dhageeffadhu yaa namticha na dhageeffadhu. Iddoo ofii taa'u sana warra lafarra jiraatan hundumaa inni ilaalaa jedhe. Iddoo ofii taa'u sana iddoo taa'u qabamuun qabu waaqayyo. Yeruma tokkotti ni ilaala beete addunyaa kana hunda ijuma tokko ilaala. Iddoo ofii taa'u qabamuun qabu iddoo ofii taa'u san qabamuun qabu iddoo taa'u qabamuun qabu. Iddoo taa'u inni qaaman qabu fakkeenyaaf Ximootiyoos irra baniiti ilaala. Iddoo taa'u qabamuun qabu iddoo taa'u taa'amuun taa'u iddoo taa'u qabamuun qabu si. In qabu fakkeenyaaf kana fakkeenya maal kun inni kibbeedha kan macaaf hin jedhu macaaf hin jedhu. Iddoo ofii taa'u sana warra lafarra jiraatan hundumaa ilaala. Iddoo taa'umsaa hin qabu. Iddoo ofii taa'u jedha. Inni taa'u jedha kunoo. Kamu jira sani taa'u su jedhu macaafa kunillee kabare macaafatti ajama. Kabaree jira kunis. Kabaree jira kunis kutee jira wassalaam. Kanas macaafa fudhachuutti hin jiru macaafa waakkateetiin jira. Kanas macaafa waakkatee jira kunis kutee jira kabaas. Kunis waakkatee jira kun hin qabu naan jedha iddoo ofii taa'u sana jedha macaafni taa'amuun taa'u inni. Haala ittiin namaa galu malee nuti bar kitaabni keenya bara. Haala ittiin namaa galu haala ittiin nama dhibu haa ta'u taa'amuun taa'u. Akka keessanitti nurratti hin buune bar namaan barreeffame. Taa'amuun taa'u siin jedhe taa'amuun taa'u iddoo ofii taa'u iddoo taa'u qabamuun qabu. Hin caa'u kan keessan fakkeenyaaf hin caa'a. Itti deebite nagaa fatta wagguu kiyya nagaa bira geesse iddoo taa'u qabamuun qabu. Hin fiigamoo hin fiigu. Itti deebite sasan nagaa fattaan kan musliima nagaa iddoo ofii taa'u ani macaafa dubbisa si gaafachuu jedha taa'amuun taa'u kalas kunillee macaafa didee jira kunis macaafa didee jira. Kanaaf kiristaanonni kunniin amma warra mucayyoo tanarraa kanaaf hin fudhattu macaafa beektanii miti macaafa hin fudhattu akkanumatti jedhise macaafa fudhachuutti hin jiru. Kafruun hin jiru keenyatti. Zafaraan itti deebi'aa kun didee jira macaafa didee jira. Explainisiin godhama malee yoo fudhachuu diddeen daddabar amma fakkeenyaaf kitaaba qulqulluu yaadota adda addaa tattee hin fudhadhu ani. Fakkeenyaaf ani. Akka hubatee isin haa ibsu mee walitti hin deddeebisina. Mee na dhagaye mee ani siifin ibsaatis na dhagayeeffadhu. Akka hubateetti isin haa ibsu isinillee dubbisaa ta'e waan ta'eef akka hubattanii walii ibsaati sana booda ragaa waliin haa ba'u ragaadha malee wanti. Yaa saniin jedha thank you. Macaafa qulqulluun ifa godhee macaafa qulqulluutti hin qaanofnu yoomillee taanaan. Waan macaafni jedhu irraa dabsuu hin dandeenyu ittis dabaluu hin dandeenyu nutti dabalama waan ta'eef hin danda'amu. Kanaaf
teessoo hin qabu yoo jette ragaa macaafaa wajjin fidee kirikiri ammoo osoo dhiiftanii baay'ee gaariidha walii dhagaa. Maal wajjinaa somna liidiyaa kana? Nama teessoo hin qabu jedhee haasa'u maal wajjinaa somna isaa macaafa waan jiru nama waaqa. Ni miti ragaa nuuf kenna. Arna dhaggeeffattu ka ani akkuma lallabu na gocha. Ayyee mee haa kennu ta'u inni dhaggeeffanname. Ayyee ragaa kenni mee election. Ragaa kenni teessoo qabu jette an teessoo ka qabu bakka 20 ol si kenna waaqayyo teessoo qabaachuu isaadha bakka 20 ol si kenna. Kana akkam gootee laalta Ximootiyoos irra ka jiru Ximootiyoos tokkoffaa Ximootiyoos irratti kan jiru atu ustaaz yeroo baay'ee xaqashaa ture Ximootiyoos tokko 6:16 irra ka jiru naa dubbisme. Maal sun maal kana wal argasa? Naa dubbise sana booda naa dubbise maal rakkoo qaba? Afaan Oromoo maal kana wal argasa dubbisi dubbadhu kaate maal sitti fidatee miti? Okay, afaan Amaariffaatiin dubbisuu yookaan Ingiliffaan yoo si gale? Kama barbaaden dubbisi rakkoon qabu. Ayyee. Okay. Siifan dubbisaa na dhagaye. Garuu kan keessan hammaan si dubbisuu kan keessanis itti dabalimee kan keessanis wal cinaa qabneeti laallamee. Kamtu gaariidha nu itti hordofuudhaafis jala deemuudhaafis at least kan miilaa fi mataa sammuu qabu qaama guutuu hordofuu waan qabnuufi nu dubbisme kan keessanis miila qaba hin qabu moo sammuu qaba moo waaqayyoon keessan keenya sammuu qaba qaama guutuu qaba sammuu qaba sammuu waan uumeef sammuu qaba yaa jamaa mee eessatti sammuu qaba jedhanaa kenni mee bakka isaa bakka erga iddoo taa'umsaa kan qabu yoo ta'e qaama ijoo kan qabu ta'e ijji sammuurra ta'e mataarra ta'e mataa hin qaba keenya loojikli kan keenya ijji sammuurra ta'e mataa qaba ati gimmitti irraa robu jirta moo macaafa keessa ati ammoo kanaaf ta'e yoo ati guutte tayyib sammuu qabaachuu isaa maqaa naa kennime ijji mataarra ta'e mataarra kaa'u jira na dhagaye akkana jira maalidha qabaan hin qabuune kuni ማንም ሊቀርበው በማይችል ብርሃን ውስጥ ይኖራል። አንድስ እንኳን አላየውም ሊያየውም አይችልም። namni tokko isaa guddandau አንድስ እንኳን አላየውም ሊያየውም አይችልም። isa kana jedha waaqayyo nuti hordofu nuti qabadha jamaa itti fufi maal jette ዋንን jedha dhageesse ማንም ሊቀርበው የማይችል ብርሃን ይኖራል አንድስ እንኳን ሊያየው አይችልም ለእርሱም ክብርና የዘላለም ኃይል ይሁን ጀለ ካና ዋቀዮን ከኛ ማን ዋቀዮ ኢጃኒ ሙለታ ሲንጀደ namni argelle ሲከና namoota baay'ee ሲከና namoota argan namoota waaqayyoon argan namoota inni fedheef namoota haala fedheen itti mul'achuu danda'a kama waaqayyoon rakkoo qaba kanaafuu waaqayyoon mul'atu jedhin ka waaqayyo amma kasiin gaafadhan waaqayyo sammuu qabaanaan jette sammuu qabaachuu isaa naa kenna ragaasa macaafa keessa baase kan keetu naanibsine amma kiyya kana maaf dararamtare kan keenatti misan booda maaliif anasi gaafachuu jira malee situ na gaafachuu jira moo macaafa anatu banee arga gaafii anatu sin gaafata jedhee sin gaafachuu jira maaliif gaafii jala dheessitan isin ustaaz iyyuu olitti iyyuu osoo hin ta'in ati fakkeenyaaf akkan islaama ta'uun barbaadda miti amma fakkee ibidda keessan jira jettee addaa amantiin sirrii miti jettee addaa yoo naasuu kan qabdu yoo ta'e kanaaf yoo kan rifattu ta'e yoo rabbiin immoo akkaan ibidda keessaa bahu yoo yaada qabaattu ta'e jaalala san yoo kan naa qabdu ta'e kan keessanii fi kan keenya wal cinaa qabiiti kamtuu kanaa moo kanaa wal cinaa qabiiti gaarii kan ta'e san nan hordaf qaama kan keessanis sammuu qabaachuu naa kenne ati itti fufna isa san ati amma sa'aatii kanatti islaama ta'uu kan keetii miti kan barbaadaa jiru deebiin adeebisuu kan keeti macaafa keessaa waaqayyo tayyib macaafa keessaa mee bakka biraa sii kenname akka waaqayyo balalii uufaa sii kennu waaqayyoon balalee amee qoy sii kenna akkaataa waaqayyo itti balalii uumeen sii kenna kan keessa hin fiigaa kanuma duwwaa naa deebisi mannaati hin fiigaa qoy ka balalii kanatu si ajaa'ibsiisa qoy balalii kana laalleeti kan fiigu sun mee maal gootare Laki Allah ni fiigu te akka fiiga je kan jedhu baasetti natti mul'isa ambaasetti mul'isa akka fiigu mo quraana keessa hin baasaanis ma ambaasetti mul'isa ayyee ati baasi natti mul'isa rakkoon qabu baasi na gaafadhu rakkoo miti hin fiiga ka jedhu baasi natti na gaafadhu rakkoo miti ayyee yaa jamaa sirritti ilaala sirritti ilaala macaafni kun faarfannaa 68 lakkoofsa 7 irratti maal jedha yaa waaqayyo yeroo ati saba kee dura buutee kaate lafa duwwaa sana kuttee adeemte tulluu siinaan akkuma ta'e fuula waaqayyo duratti fuula waaqayyo isa kan Israa'el duratti lafichi hin socho'e bantii waaqayyo bokkaa coccobsee jedha akkana jechuun lafa duwwaa sana kuttee adeemteedha inni adeema sirriitti adeema akka malee adeema dhaala waaqayyo akka malee adeema asitti ammoo kiroobeel yaabbatee deemaayu maal jedha kana booddees ulfini waaqayyo
buusaa balbala manichaa irra ka'ee kiroobeel irra dhaabbate. Kiroobeelis utumaan isaan ilaalu qochoowwan isaanii diriirsanii adeemuudhaaf yommuu ol ka'an geengoowwan isaanii isaan bukkeen adeemu turan. Isaan balbala karra mana Waaqayyo isa gara biiftuutti ba'u biraan dhaabbatan. Ulfinni Waaqayyo Israa'el isaan gararraadhaan ture jedha. Wanti lubbuu qaban warri afur kun akkas jedhee dubbata laal. Kiroobeel irra taa'ee deema. Tayyib itti fufna. Akkana jedha macaaf Hisqeel boqonnaa 11 lakkoofsa 22. Dhaggeeffadha. Si buusamoon dhaggeeffata. Obsi. Yoo dogongore macaafa kan kee baasitti bakka kan dogongortee jedhamti. Yemmus kiroobeel geengoowwan isaan bukkee jiranii wajjin qochoowwan isaanii ol fudhatanii ulfinni Waaqayyo isa kan Israa'el isaan gararraadhaan ture jedha. Argu jirtaa miti isaa? Asitti illee maal jedheetiin dubbata? Ulfinni Waaqayyo isa kan Israa'elis kiroobeel irraa buufatee ture sana manichaa dhaqee namicha uffata quncee talbaa irraa hojjetame uffate qodaa qalamii ittiin caafanii mudhii isaatti qabu sana iwaamee jedha. Asittis maal jedhee dubbata sirriitti ilaali Zakariyaa asirratti jechuudha. Maal jedha? Guyyaa sanatti jedha. Guyyaa sanatti miilli isaa tulluu ejersaa Yerusaalem irra gara ba'a biiftuu jiru irra hin dhaabbataa jedha Waaqayyo. Miilli isaa gaafa dhaabbatu akkam ta'a? Tulluun ejersaas gara ba'a biiftuutti gara lixa biiftuutti iddoo lamatti gargariin dho'a. Walakkaan tullicha laala. Waaqayyo teessu wagguu lafarra gad dhaabbatu hin dhowaa jedha lafti kun. Gara ejersaadha dho'eetiin addaan bahaa jedheetiin dubbataa jechuudha. Asitti ilaal kun ammas seera lakkoofsaadha boqonnaa 32 lakkoofsa meeqaa lakkoofsa gad irratti. Waaqayyo yommus gara Bal'aam dhufee jarreen si bira jiran kun eenyu fa'i jedheeni jedha. In dhufe Waaqayyo. Yaa jamaa in dhufe Waaqayyo. Wallah in dhufe. Argu jirtaan miti isaa kunan dhufe jechuu jira macaaf. Waaqayyo in dhufe kun haasa'ee jechuu jira. Bal'aamitti dhufe wajjin haasa'ee yaa Bal'aam anta hin salaamne ki jedheen jedha. Waaqayyo in dhufe jedha. Okay kana qofaa miti qaa. Maal jedha sitti kanuma. Macaaf abbootii firdi boqonnaa 5 lakkoofsa 4 irratti. Yaa Waaqayyo yommuu ati tulluu se'ir kaatee biyya Edoom keessaa as yommuu adeemte laftiin roobmite bantiiwwan Waaqa bishaan hin dhangalaasanii duumessoonnis bokkaa hin roobsanii jedha. Waaqayyo in adeema kun in adeemte jedha. Yeroo ati adeemte jedhee dubbatu jira. Waaqayyo in adeema. Macaafa Saamu'eel isa duraa boqonnaa 3 lakkoofsa 9 Saamu'eeliin dhaqii ciisi yoo inni ammas si waame yaa gooftaa koo gabrichi kee in dhaggeeffataati dubbadhu jedhiini jedhee Saamu'eelis deebi'ee iddoodhuma hin ciiseedha. Waaqayyo dhufee achi dhaabbatee jedha. Allahu akbar Waaqayyo dhufee badaa jiru. Waaqayyo dhufee jedha kun eenyuun Saamu'eel hin bira jechuudha. Macaafa kun hundi Isaayyaas boqonnaa 19 lakkoofsa ስለ ግብፅ የተናገረ እነሆ እግዚአብሔር በፈጣን ደመና እየበረረ ወደ ግብፅ ይመጣል። እየበረረ እግዚአብሔር Waaqayyo wanna bu'ee gadi seera uumamaa
Baga jiraadhe. Nagaa rastaasa wal dhuftanii? Qo'al tokko. Qo'al ustaaza waliin dhaga'u yoo ta'e taa'ufanii. Ustaaza waliin dhageessu? Torkiin jira rakkisaa raayyaa itti fufi. Hunduma keessanii nagaan haa ta'u jecha gaaffii gaafatamtaniifis gaafattaniifis hundumti keessanii guddaa galatooma. Egaa biyya lafaa kanarratti karaa isa dhugaa isa jireenyatti nama geessu isa jannatatti nama geessu kanatti wal deebisuudhaa fi wal qajeelchuudhaa fi hundumti keenyayyuu waliin falmina malee rakkoo biraa dhimma biraa walirraa hin qabnu. Haya, Ustaz Awwal. ويا أستاذ فرحان السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نيتوركي كيسان اتفاقات ميت وفا إن شاء الله تكوشي واروكتا ديس ديبيو. أنا واروكتا شو جرابري جدا جنا أنا نيتوركي نديدي. أي ابنو جرتا والفانا روكتا نسمو ونو فانا دجانا. yoo deemu wayita isin wannoo jettanitti nin jirra. Walitti deebina khalaas. تبو بابنه هذا تفسيس وما كان الرد هذا تفسيسي تمام. Egaa keessatti kara ustaazillee baay'ee kara sagalee koo dhageettamiti gaaffii isin fuudhu. Kara sagalee keenya sagalee koo dhageetta. Dhaga'uun jira. Erga dhageette penteedha miti ati. Dhaga'uuttan jira. Yaa anis dhaga'utti jira ati penteedha miti. Eeyyee. Wanta amma gaafatamaa ture sana dhageette. Reefuun seenaadha. Okay, erga reefi seente siif deebi'u. Eeyyee. Okay, waaqayyo qaama ni qaba jettee ni amantaa. Qaama gaafa jennu akka harka, miila, ija, dugda, garaa kanneen ni qaba jettee ni amantaa. Waaqayyo inni nuti jennu kun simbiratti Iisaadha miti ree? No, ani wanta ani jechuutti jiru waaqayyo kakuu moofaa keessatti fakkeenyaaf. Na dhaggeeffadhu ustaaz obboleessoo yeroo hunda isin jecha namaa fudhattan jecha keessan malee na dhaggeeffadhu. Iisaa inni jennu kun inni nuti waaqayyo jennu kun simbiratti Iisaadhaami? La. Sirriitti na hubadhu obboleessoo Iisaadhaami? Eshi gaaffii kiyya dhaggeeffadhu waaqayyo abbaa. Dhaggeeffadhu. Wal miliquun hin ta'u obboleessoo walitti ashoofanii walitti acabarbaranii miti kan walii galchan. Eshi sin dhaggeeffadhaatis na dhaggeeffadhu kan maal taate wanni ani jechu jiru waaqayyoon abbaa dhaggeeffadha amma kisii galuuf waaqayyoon abbaadhaayii kan kakuu moofaa keessatti Museen waa'ee isaa barsiisaatiin ture Abrahaamfaatti waa'ee isaa dubbataa turan suni harka akka dugda garaa ija funyaan gurra maalii kan inni qabaayin jechuu jira. Uumama kam keessaayyuu fakkaattii isaa godhatee kan nu uume waaqadha. So waaqayyo nama fakkaata? Dhaggeeffadhu. Laki bineensa fakkaataa ree obbo? Bineensa fakkaasitti fakkaate? Nama fakkaata waan namni qabu hundayyuu ni qaba karaa waaqayyo. Bineensa fakkaasitti fakkaate waayini waaqa dacheef samaayii uume kana waaqayyo macaafa Isaayyaas raajichaa boqonnaa 66 lakkoofsa 1 irratti waaqayyo bantiiwwan waaqaa fi waaqayyo bantiiwwan waaqaa teessoo kooti laftee 60 kootiiti eessatti mana naaf ijaartu iddoon boqonnaa kooti eessa jedhee dubbata. Bantiin waaqaa kan saati iddoo teessuma isaati lafti immoo ejjate miila isaati. Dhaggeeffadhu. Ila. Sin dhaggeeffadha laali kan acha barbaruun kaatiin ila waa'ee waaqaa siif galuu yoo barbaadde waa'ee waaqaa sirriitti siif galuu fi
Yoo dursitee isatti amantee harka itti ol kaaftee ani kan keeti situ karaadha situ dhugaadha situ jireenya Rakkoo kan qabu suuta jedhi kaalaali suuta jedhiitiin inni mee. No sini fudhatan kaa sinan beekamani onlaayinii miti lafarratti sin beekan lafuun kanarratti sin beekan. Rakkootu qoy suuta laala amma suutuma hin deemnaati. Jecha namaa fudhattanii siniin jedhamani jecha namaa fudhachuu hin dandeessan isin. Laala akka gootu suuta haasa'ii kaa heeru. Akka jechuun jirru waaqayyoon nama fakkaata waaqni nama fakkaata. Sitti maan jira siin jechaa jira mila. Anna dhaggeeffadhu ati uumama harka isaati fakkaattii isaa godhee nuume nama fakkaate nama inni nama fakkaata garuu fakkaattii keenyaan uumame dhufee biyya lafarratti hafuuraan kan ture fakkaattii keenyaan dhufee uumame biyya lafarratti garuu sini inumatti waan taataniif waa'ee waaqa sini galuu yoo barbaadde dursitee yoo isatti amantee alatti siif hin galu namni dhoksaasa qoy kaasitani maa hin ariifatiin. Sinaggeeffatu jira barbaqa. Kanaan jireenya kan jettu kun nagumaati fayyaan kan kee akkami maal ati akkuma charchii keessatti lallabu jirtaa hoo? Dhaggeeffadhu kaa maa taate obboleessoo karaan jireenyaa. Waldaan jirtu bar kun tiiktookiidha mana musliimaadhaa jirta. Giddiidha namatti lallabuudhaaf ijaaliin kaati. Ati waan gootu waa si gaafachuu jira. Ila akkasiin waan inni si gaafate. Dhaggeeffadhu si. Mana musliimaa ani maali bojjiniidha mana musliimaa dhaabadhu. Maal ati jinni usoo taate waan gaariidhaa mi seexana malee akkasiin jedhe seexana a'uudhu billaahi mina sheexaani irrajiim rabbiin mana musliimaa seensisin akkasiin jedhe waan inni si gaafate laal waaqayyo abbaan jechuudha yesuusii miti si gaafachuu jiru waaqayyo abbaa kan jedhamu sun bakka taa'u qabaa. Gurra qaba, ija qaba, funyaan qaba. Kana si gaafachuu jira inni. Suuta hidhii wajjin haasa'e. Na dhaggeeffachaa jirtu mati. Amma qilleensa kanarratti miti lafarratti sin beekan sin hin jedhem. Sin nama hin dhageessanii suma dhugaa kana sirrii miti jettuun sin hin jedheman. Hin dhageessan sin. Sin gaafa waan sammuu keessan banne alatti nagaan godhattan. Gaafa waan sammuu keessan banne akka gootu karaa na dhaggeeffadhu yeroo tokko. Before going. Hin dhageessan kaasin sittuun dhageenya mammaan amma dhaga'uu nan danda'a. Nuti si dhaggeeffa. Ilmee suuta jedhiitiniin haasa'i waaqayyo abbaa nama fakkaataa waan namni qabu hundayyuu ni qabaa jettee mi buutee jirta. Okay. Kiristaanni biraadhaayi seenaa. Before. Oyya akkam. Nagaadha akkam fayyaa keeti? Fayyaa galata waaqayyo. Akkamati yaada kana ni mormita moo ni furatta? Yaada kam? Sakamii? Waaqayyo namootiyyuu bifti waaqayyoodhaayi nama fakkaatu akkasumas namootiyyuu waaqayyo qaama qabaatu fakkeenyaa fi ija qabaatu gurra qabaatu funyaan qabaatu fi harka miila qabaatu kana jechuudha. Lakki waaqayyo hafuura jedha waan ta'eef Yohaannis boqonnaa 4 keessatti ispiriitiidha malee fiizikaal boodii hin qabu waaqayyo. Waaqayyo ni dubbata moo hin dubbatu? Akkamitti akka keenya kanatti moo? Akka keenyatti ta'ee akka fedhetti haa ta'u waaqayyo dubbata moo hin dubbatu? Akka keenyatti hin dubbatu garuu waaqayyo akka nuu galuutti. Laa dhaggeeffadhu. Nuti akka namatti isin jechuutti hin jiru yookaan akka bineensatti yookaan ammoo akka horiitti isin jechuutti hin jiru. Waaqayyo dubbata moo hin dubbatu? Hin dubbata. Dhaga'a moo hin dhaga'u? Hin dhaga'a. Arga moo hin argu? Waa hunda ni godha jechuun waan ati gaafachaa jirtu. Okay galatoome. Maaliin arga? Qaama isaati jechuun kan inni ittiin argu waan. Maaliin argaan siin jedha maaliin arga? Waa hundayyuu ni beeka. Laal waaqayyo maaliin arga? Waan ittiin arguu danda'uun arga. Waan ittiin arguu. Maaliin argaan siin jedha macaafa keessatti maaliin argaa jedheetiin hin dubbate? Waaqayyo arguu jechuun si jammarre gaaffiin kun rakkoo qaba. Arguu jechuun si amma ammootu arguu jechuun afaan Oromoo nu barsiisuu jirta moo maaliin arga macaafni maal jedha maaliin argaadha? Dhaggeeffadhu mee xiqqoo isheeti. Dhaggeeffannaa irratti hafta akka ammoo mucaan tana. Arguu jechuun wanta hin beekne tokko. Arguu jechuun bari hiika arguu si gaafatutti hin jiru ani hiika arguu si gaafatutti hin jiru maaliin argaadha waaqayyo erganii arganaan jette maaliin arga? Waaqayyo waa hunda hin danda'u itti amantaati. Yoo ija qabaate barani waa hunda danda'amoo hin danda'u gaafii kiyyaa miti erganii arganaan jette maaliin argaadha macaafni maal jedha waaqayyo maaliin argaa jedha. Beekumsa isaa dandeettii isaatiin waa hunda arga waa hunda beeka. Okay dandeettii isaatiin arga kan jedhu raganaaf kenni. Waaqayyo beekaadha kan jedhu sii kennu.
No, sanii miti waaqayyo beekaadha sana si gaafatu dandeettii isaatiin argaa jetteetiin kan dubbatte sanuma qofa bicha raganaaf kennu. Qoy. Ragaatu naqiin dura waaqayyo waa hunda ni danda'a jettee amantaa? Sana si gaafatutti hin jiru ani waa'ee waaqayyo waa hunda danda'amoo waa hunda hin danda'u sana si gaafatutti hin jiru. Maaliin argaa siin jennaaniin dhageeffadhu? Waaqayyo arguu fi ija qabaachuu qaba waan jedhu faalaasii keeti kun. Macaafa keessaa ifin sii kennaatiin inni naaf hiikita shi. Okay, macaafa fi rakkoon qabu. Okay, macaafa faarfannaa boqonnaa 34 lakkoofsa 14 hanga 16 kan jiru siif dubbisa. Wanti hammatti fagaadhu gaaris godhi nagaa barbaadi duukas bu'i. Ijji waaqayyoo garuu warra qajeelota hin ilaala. Gurri isaas gara iyya isaanii hin dhageeffataa jedhe. Maaliin ilaala gara warra qajeelotaa waaqayyoo? Okay. Miyootii qabadhu. Ijji isaa waaqayyo ija isaatiin hin ilaala jedhamee kan barreeffame waa'ee ija qabaachuu waaqayyoo ibsa otoo hin taane waaqayyo waan ati hojjettu in arga yookaan hin beekaadha. Maaliin argaa siin jedha maaliin argaadha. Maaliif immoo dhaggeeffadhu qoyati maal taate maaliif immoo ija jedhee jettee gaafachuu dandeessa. Maaliif ija jedhee jettee gaafachuu dandeessa. Maaliin argaa bilis gaafii asi gaafadhu before maaliin arga jette jedha iddoo kanatti. Obboleessoo nan fixa afaanirraan fixadhaa qoy. Waaqayyo koo ija qabaachuuf qaama fiizikaalaa qabaachuu qaba. Sirriitti gadi dhaabbadhuuti asirratti dubbadhu kanan sitti. Shanta keessatti. Waaqayyo ija qabaachuuf harka qabaachuu fi akka ati jettu kanatti fiizikaal boodii ta'uu qabaadha malee ispirichuwaalii miti. Waaqayyo hafuura akka gootu fiizikaal boodii ta'e ispirichuwaalii ta'e tiniini gaafii asi gaafadhu qofa naa deebisi. Ija waaqayyo dhageeffadhu laal. Ija waaqayyo gara warra qajeelotaan ilaala jechuun maal jechuudha? Waan nuti beeknu nutti hima. Waaqayyo ija qabaachuu isaa mul'isa otoo hin taane waan nuti miira nuti. Laal gaafii asi gaafadhu deebisi. Nuti waan waaqayyootiin ilaalu dhaggeeffadhu. Waan waaqayyootiin ilaalu hin beeknu waan ta'eef ija jedhamu. Tuuta dhaggeeffadhu qooyin sin jedha laali. Ijji waaqayyo gara warra qajeelotaan ilaala jechuun maal jechuudha? Inni arga jechuun gaarii waan ati goote si hordofa jechuudha. Ijji waaqayyo gara warra qajeelotaan hin ilaala jechuun maal jechuudha? Kana qofa naaf deebisi. Qajeelota wajjiniin jira jechuudha. Qajeelota wajjin. Ragaa nu baasi. Koomentaris ta'e baayibilis ta'e nama wanta kan akkas jedheetiin hiike wayiidhaayi koomentaris ta'e waanuma fedhaa ta'u ragaa nu baasi. Atummaan dhaqiitii macaafa amma tuqxe kana koomentarii jedhii gali fi makeeti. Wanna tokko ani hin barbaadutiin koomentarii wanta tokko hin barbaadu. Dhaqii galeela ija namaa duratti yoo dhuguma dhugaa barbaadda ta'e. Si guddisutti jira waan ta'eef dafii nu baasi yalla. Koomentarii gaafadhu ofii keeti ani sitti meera. Maaliin gaafadha nu baasi sin jedha ijji waaqayyo jedhee dubbatutti jira waan ta'eef erga mootiyyuu falaasama akkas goote nu baasi dafiitiin yalla namuma akkas jedhee hiike. Akka ati jettee ittiin baafattu sittani mala dhaggeeffadhu akka jettee baafattu. Nu baasi sin jedha akka gootu laali akka gootu ijji waaqayyo gara warra qajeelota hin ilaalaa jedha ija waaqayyooti. Wanta amma dubbate kana Ingiliffaatiin dhaggeeffadhu sitti maal jira akka ati baafattu. Qoy dhaggeeffadhu koomentarii jette sana nuuf baasi yookaan screenshot godhiitiin hin fidi yoo ammuutu kan bira qabaatte ammuutu nu baasi yalla dafi. Bilbila lama qabda miti ati. Screenshot godhiitiin nuuf baasi sin jedha. Jechuun anarraa barbaadde moo dhugaa san barbaadde? Ittu dubbachuu jira miti erga ati dubbachuu jiraatte ati nuuf fidiitiin nu baasi wanta amma dubbatte yalla dafi. Anarraa barbaadde moo ofii keetii beekuu barbaadde waan kana? Atimti ofii keetii waan dubbatte kana irratti nuuf baasi sin jedha ragaa maaliif nu qaasita lammii. Bilbila lama qabda si argaan jira dhaqiitii googilii seen si agarsiisa. Maaliin godha googilii jaayi maaliin godhan googilii irraa googilitti amanama. Koomentarii gaafatte maal hin dagatte koomentarii gaafatte ture. Tonu baasi ka koomentarii. Annaa baafadhu googilii seeni si barsiisa asuma. Maani Museen faati googilii fayyadamaa turte Daawud faati gaafii ija waaqayyo jedhan san googilii irraa fayyadamteetiin akkas jettee namootaaf hiikaa turte moo? Obboleessa kiyya koomentarii ofii kee gaafatte moo koomentarii miliquutti jirta seenii baafadhu siin jedhe. Wanna tokko miliquutti hin jiru ilaali akka gootu wanna tokko miliquutti hin jiruutiin ija waaqayyo jedhee macaafni dubbatutti jira argutti jira. Ofii keetii yaada biroo. Ara bismillah eessaa dhufe kuni nuuf baasuu dandeessaa? Koomentarii simiti kan gaafate.
Anatu gaafate mu eeshiitiin warri farfannaan ammoo gaafa koomentaariin sii kennamu yeroo tokko. Museen faa Daawit faa koomentarii fayyadamanii maa jettare? Taada maal jedhaniitiin hiikaatiin turan ija waaqayyo kan jiru kan. Ofii kee gaafatte koomentarii gaafachuun qabdu kaagin barbaadduun fudhattu argite. Soo kanaafiyyuu nuuf kenni ka koomentarii masan yoo ishii nuuf baase. Baasaa koomentarii immoo seenii googilii seeniitii Maaliin godha googilii maaliin godha lammii keenya maal taate? Koomentarii sii baa achirraa. Hin barbaadu googilii irraa hin barbaadu. Maaliif hin barbaadu googilii? Googilitti amanamu ani macaafatti amana. TikTokitti maa amantere teknooloojiin fudhattu. Lakkan TikTokitti hin amanu.